الله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، gaafii tokko Ibnu Teymiyaan gaafatame, kitaaba kanarra akkanaa jira. Gaafiidha gaafate namtichi tokko akki jeen: mee namni tokko wahiin dalaga jee akka firraan harkatuu jeen, du'aayii kadhate isaan qeebalamuu jeen, karoora godhata karoorri isaa bakka isaan gahuu jeen, if abdata ifirraan akkan harkatuu jeen, arra baran akkanaan ta'uu qaba hogguu jee tanuma badde dhufa jeen, halkan kaayatee bule ganama badde jee, yoon hin ta'u badhaa ibaadaa Rabbiitiin dalaga jee أورثه الكسل, isa dadhabinni kufuun isa kuffise jee, hogguunin tanaan godha jee tunis asiin ifirraa akkan harkatu, namarraa akkan harkatu, waan Rabbiin qaddarurraa akkan harkatu, aboo namnummaan akkanaa ha dhukkaa'e kun furmaatan hirkataahii jeen. Ta Rabbiin irraa iniif qabuu qaba. Yaaboo Rabbiin nama tasaa tuqe alla akkanaaf akkana godha jee hogguunnin ta'u badha jee akka nama sakaraaneeti eeguma firraan garagalee if harkaa nama akkanaatiif ta'ubaan mee furmaanni ni jiraayii jeen. Addunyaan tolcha yoo jee wanni inni facaasee magartee maas geesse hogguu jee balaan duubarra dhufte, maallaqa irraa akkan garree, ilmaan irraa akkan agarree, hiriyaasaa irraa akkan agarree, jiruu irraa akkan agarree, amma yaa Rabbi guyyaa Rabbi numa ya'a, aboo namtichi kun akka dhukkaa'e kun sila akka yaadaatiif furmaatanii qabaayii jeen. Dhuguma akkumaan as dura jiru nama san gaafuma inni gaafate kanaaf yaaboo akkanaa kana baga Rabbi qaddaremee qoy wooma inni deebisuun laalaan jeen sin jedhe. Agartee? Naam. Kana deebisaan ni jiraa jeen. Haya kootu, hara deebisaa tanaa na wajji kootu. Dura wanni inni godhuu qabu Rabbi isaatiif gajjechuu. شدة الافتقار إلى الله, gara Rabbii isaa haajamaa ta'uu. Yaa Rabbi, ati naa gootu malee waa takka hin qabuu, hin harkadhu ifitti himu, akka kanaan gara Rabbii isaa dhiyaatu taakka. Du'aayii heddummeessu, zabana du'aan qeebalamtu keessa akka Ramadaanaa, akka Leeylatul Qadri, akka halkan gara boodaa, salaata boodaa, azaanaa iqaamaa idduu, sujuuda keessa, zabana du'aayin keessa qeebalamtu keessa keessaahu yeroo hundaa unuma qeebalamti. Inni ifii dura akka du'aayii jabeessu lama. Kasadaffaadha zikrii Rabbii haa heddummeessuu jee namtichi kun. Tawbaa haa godhuu jee. Wahuma Rabbiin jibbu guutuu takka taniin irraa hambifadhu hin qabu, yaa Rabbii kiyya. Qulqullooytee ifitti haasee ifirraa fixatee akkasii Rabbi kadhata. Wahuma Rabbiin dhoorka jaa. Waan amma odoon du'ee irraa na gaafatu hundarraa tawbadhe akka jiru. Waan amma odoo malakul mawti dhufee Rabbiin irraa na gaafatu hundarraa, yaa Rabbi kiyya. Waan odoo amma duuti dhuftee eegaan du'ee silaa sibiratti irraa gaafatamu ta hukumiin ati akkas tahuu beeytu jechuu bara. Agartee, kana hundarraa an tawbataa ta'uu kiyya yaa Rabbi أشهدك jee murannoo akkasii. Ta'amiima zambiirraa araarama kadhatuu kee takkasii kanaani tawbaa haa heddummeessu. Zikrii haa heddummeessu, keessa hogguu rafuu deemu Quraana qara'ee Rabbi zakkaree akka rafu gizee hunda. Hogguu hirribaa ka'u Rabbi zakkaruu fi qaraatii Quraanaatiin hogguma fuula haxaawwatu kana guyyaa isaa maaliin eegala? Zikriidhaan eegala, qaraatii Quraanaa. Hogguu rafuu deemu guyyaa isaa maaliin xumura? Jiruu isaa zikrii Rabbiitii fi kanaan xumura. Kana jala mistira guddaadhaa jira beeka. Nama ganama subii salaatee jam'aa wajji salaatee guyyaa har'aan nashaaxaan isaa bari'a Rabbiinii jeera ol Bukaariyyuu. Nama kun isa dabre dhukkaawa kakaroorri guutuun duraa laaqame haala ta'een guyyaa san oolaa jee. Namni guyyaa isaa kana أصبح خبيث النفس jee bara. Akkanaa adillaadhaan hubadhu. Kun gaayinuu irra waajibaa uyi maal gaafata? Haya, irra deebii akkaan siin jiru keessa hogguu irra rafuu akkana irratti akka rafu. Hogguu ka'u akkas irratti akka hirribaa ka'u. Aadaa isatti zikrii Rabbi akka heddummeessu. Kana keessaa hundarra jaba salaata shanan akka jabeessu. Haqa isaa guutuu wajji. Haqa salaata sanii. Akka wudu'aa, akka xahaaraa kun salaata ala. Salaata keessa hoo qalbiin bakka salaataa jiraatu. Salaata keessa akka qalbii eegu, salaata dura wudu'aa fi xahaaraa qalbiin akka bira jiraatu. Namni kun duraa bade, wanni biroo duraa badde jee hadiisni sahiha. Irra mataa dubbii balleessitee waan biroo hin naanneessin fiiltu. Sunnaa waajiba jedhama wanni birooti. Namni salaanni isaa duraa bade dalagaan taan badde jee. Waan biroo ni hun gaafatinii duraa baddee jee. Amma nuti tolaaf yaana. Namtichi tolaa deemu sunnaadha irra jabeessaadha. Waajiba irra jabeessa. Waajiba salaata akkamiin salaata? Xahaaraa, wudu'a, eega salaata seenee kana qalbiin ibaadattiin jira. Wudu'ni kun qalbiin bira jiraatudha fedha mataan isaa. Ibaadattiin jiraa ifitti himuu sani qalbiin bira jiraatu. Akkasuma salaata keessa an fuula Rabbiitiin dhaabbatu jira, yaada akkasiitiin dhaabbatu. Kana keessa xiftiisu salaanni akkasi qeebalamti. Salaata akkasi jabeessuu taakka jiin. Zikrii reefuun irraanfatin. Tawbaa fi du'aayii hin irraanfatin. Hogguu rafuu deemuu hirribaa ka'uu hin irraanfatin. Kanaa wajjiini maaltu isarraa eegama? Gizee cufa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Kana haa heddummeessu jeegana. Humnaa fi quwwaa, malaa fi quwwaa sii qabaa yaa Rabbi. Laa hawla anil maasiya walaa quwwata ala xaa'a. Yaa Rabbi kiyya, humnaan dilii dhiisuun hin qabu. Yaa Rabbi, malaan dilii dhiisuun, humnaan ibaadaan dalaguun yoo ati naa kennite malee if qaqqabuu jeniin. Akkasuma yaa Rabbi, ani hamtuu ofirraa deebisutti malan qabu. Kheyrii arkamsiifatutti humnan qabu. Laa hawla hamtuu ofirraa deebisutti malan qabu. Walaa quwwata kheyrii arkamsiifatuu irratti humnan qabu. Illaa bika siin malee. Illaa billaahi Rabbiin malee. Harka kenneetiin jira humaa taati naa goote malee wanni takka hin jirtu. Hiikkaa jiru. Gizee hunda zikrii tana haa heddommeessu. Wabihi yukaabadul ahwaal. Kanaani waan cinqii ta'e guutuu keessa dabruu danda'a jedhe. Wabihi kanaani waan ulfaataa cinqii akka gaaraallee fuudhee deemuuni kanaan danda'a jedhe. Majmuul Fataawaa Ibnu Taymiyaa jedha. Zikriin ammas hin jiru tana dhageesse, laa hawla walaa quwwata illaa billaahi kana dhageesse, isa kanaani ba'aa fuudhuu danda'a. Isa kanaani cinqii keessa dabruu danda'a. Kana heddummeessa. Haya, summa alam kana booda waan tokko beeke. Aadaan dhukkubsataadhaa haakima dhaqee yoo jee. Kiniin nyaate hanga fayyutti kiniin kana damuruu hin qabu. Dhukkuba isaa ka fayyu jiru kanaatu mayruu eegala. Kun dhaamsu jira, takkaa balleessu jira hanga irra keessu kana madaa tana hanga irra kaa'u jirtu. Beeki gaa dhukkubaa fi ibaadaadha ajaju jiraame eegareefu. Haala kee kaduriin mayra yookaan xabi'aa dursan si gaafatte yookaan hanga jadiida taatutti waanin dawaan amma sii heezabu kana fasbir alayhi irratti obsii gana heezabee bar duruu fixate waa ja'a. Laal gaafii namticha gaafatee duruu deebisee bar sheeytichi. Akkana tahi waanin eegareefu sitti himu kana immoo irratti obsii je. Irratti obsuun kee kun aadaan nama dawaa nyaatu hanga fayyutti. Kalee dheengadda quraana akkasitti zikrii tokkay waa hunda waliin dhaabe godhe waa hunda goote. Hanga guyyaa tokko lamaa torbaan lamaa fi sadii akkasi jalachi jettee laa akkasiinii miti. Hanga wajjin umrii qabaadhu, humna qabaadhu, kalee nyaadheef har'a nyaata wayii dhiifta. Nyaanni kalee kaleef ta'a. Ibaadaan kalee kaleef taati. Haa ta'u ibaadaan ibaada yaamti yaan. Akkana irra deebiteeti wantoota amma heezabame dubbatame kana ni jabeessita taakka. Jabeessuu keetirraa irratti obsii umrii irra qabaadhu. Akka namni haakima dhaqe kanaa fi kana. Tole waan gaarii. Takka naafe nabiyyi Rabbiin obsi ja'an ja'an. Obsii kanatti aanseeti Rabbi zakkarii fi tasbi'a Rabbi qulqulleessidha quraana keessatti heddummaata jedhan. Fasbir jeeti wasabbih. Fasbir wasabbih. Haya boo. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. أكنا جريان. Ambiyoota isaaniif qeeballe sababa isaan ibaadaa heddummeessaniitiif dhageeyse. Nabiyyii obsi isaan je'eeti suuraa Xahaa waa'ee akkaataa itti Rabbi zakkaruudha tasbiya dubbate ji. Suuraa Gaafir obsi isaan je'eeti waa'ee Rabbi zakkaruudha tasbiya dubbate ji. Suuraa Saad ka amma dhageessu kana akkana dubbate ji. Aha, waliin dhaabbataa boo. Ee, wanni ati cinqii irratti humna sii ta'u akkuma eega reefu dhageessu warra jihaada oolerraa dhageessee san ka'a. Wanni humna sii ta'u baluma hundaa'uu mashaqqaan balaadhaa akkasirraa laa. Maali sababni isaa? Ibaadaa jabeessu. Ati ziqii balaa dhufte hunda daayitee keessa kutuu wanni dandeessu sababni isaa ibaadaa Rabbii jabeessu. Waa'ee kanaa dubbatee lola Badrii asaabtota Rabbi zakkaraa jeeban. Lalla yaa ayyuhal ladhiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fathbutuu wadhkurullaha kathiiran la'allakum tuflihuun. Hogguuniif jam'aa kaafiraatiin walitti dhuftan zikrii heddummeessa warra seeyfii ol fuudhe kareefu kanin sitti himu san. Isin gaa amma wal geeyseemi amma zikrii jabeessaa jeen. Maaliin humna harkatanii waan jiru gisee hunda. Ahaa lakkaa dubbiin akkas saffaramtii ee nabiyyiidhaan akkana jee. Nabi Yuunus bahar seenee qurxummiin nyaattee garaa qurxummii sanin Rabbi beeysa godhee qoonqooteetii miti hin nyaatin jeen jaa. As duraaf nama Rabbiin ture arra numa dogongore waa xiqquma malee hangas maraa miti. Adabaaf adaba nama guddaati. Waan guddoo hin balleessine. Haa ta'uu malee ee akkanaa fi akkana kun rizqii keeti miti hin nyaatin jeen. Kana isaa bahar isa nyaate. Namni cinqii akka bahari bal'oo keessa jiru kasan keessa taa'ee Rabbi kadhatee Rabbiin na baasa ji'u ni jira hin siin jee baras dura gorsa as duraa tokko keessatti. Akkan laalteeti cinqii akka bahari bal'oodhaa moo eegaa ganaa achi maaltu si dhaqqaba bar wal kuttee. Ati cinqiin bahar ni jirti as kan as keessaan ganaa ba'aa jettee maas cinqii lama fitti hin godhini afaanumaanuu us usuu keetii irra cinqii laaffisaa wayii. Moo Bara kan siin jiru dhagayi. Baarii mi baar kun baarii bar sammuu ta'e keessa hin jiru. Waa takka dhuma agartu samii bishaan uumuma Rabbi irraa kana malee agartu waa takka haraam. Mamnu'a dhoorka. Rabbiin sami ol laaltu samii ha jiru bishaan. Kana guutuu cinqii kana si qaqqabamee as ga'e. Fakkeenya hin qabdu tun cinqiin himuu yoo taate malee ta biroo faa irra fakkeessite malee isiin fakkeenya hin qabdu ta isirra guddoo ta biroo. Ati qoy achi seentee Rabbiin na baasaan si keessa ni jira silaa si taate mee. Mee haasa himma mee haasaa if sossosi. Laal laal akkan siin jedhe geessee. Ni dandeessaa yaa Rabbii kiyya akkana naa ta'ii jechuu achi faa jiraattee. Hay hanga ta Rabbii beeytu takka Rabbi abdatte jechuu jiraa jedhan. Ahaa! Numa danda'a akkana ee numa danda'a. Duraanumaa akkasin malee namaan dhuftu jedhan. Isaan beeka abadan duraanumaa waa malee miti beeka. Kadhatuu hin dandeessuun siin jee yoo dubbii quba qabaatte malee. Sin xiluu bar itti si geessuuf deema malee. Waa ajaa'ibni dhufe achi kadhate jedha. Allahu Akbar wallaahi sin jedhe. Dhugatti moo dhugatti aboo hasanii owwaate Rabbii kiyya eegate wallaahi sin jedhe. Moo kam yaada adda addaatiin namaa dhufaa beekan. Karoora adda addaatiin namaa dhufaa beekan. Inni sun sababni isaa falawlaa annahu kaana minal musabbihiin lalabitha fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun. Dur Nama Rabbi qulqulleessu odoo ta'uu baate odoo baar hin seenin dura. As dura maal godhaa turte jee. Tana dura odoo silaa nama Rabbi ta Rabbii qabu tahuu baate. Odoo nama Rabbi qulqulleessu tahuu baate silaa inni chumaan hafaa hin gaafatin jee. Akka nyaadhame saniin chumaan hafa jedhe. Ammoo waan inni dur tanaa fi tana tureef nama keenya je'ee bar Rabbiin bar. Waan inni tanaa fi tana tureef nagaya isa baafne jee. Achii qurxummii saniin deemi haqqisi jee. Wanti deemee hoggaa tufu qaamni kun guutuun maal ta'ee argame isaa amma gana madaa garatti affeelame. Distii garaa kana keessa jira distiin ta nyaata affeeltu akka nyaata lafaa kanatti. Akka nyaata asii kanatti nyaata ati gad nyaattu kana distii affeeltu garaa namaa keessa jira. Waan lubbu qabeeyyii jedhan guutuu keessa jira. Ka biroo. Ka akka fincaanitti agaalabu sana agarteemi? Ka akkasi agaalabee gabbaasu jira. Garaa kana seene, oowwa kana seene. Oowwi kuni maal biyya oowwituu nama naqe ka qaamni mammadaa'ee miti. Laal kuni gana yaa Rabbii kiyya akkumatti bakkatti irraa ka'e qunceen. Kana dhaqee la bara akka Rabbii keetiin rahmata qabu hin jiru. Sirra si yaada dhuguma haqa Rabbii. Sirra si yaada dhugumatti. Dhageessee kana deebi'ee. Waambatnaa alayhi shajaratan min yaqxiin. Muka saara dubbaadhaa jaan irra magarsinee jedhe. Inni kun ni qabbanaawa mataa isaatii. Wanni bararu wanni akka madaa nama nyaataa tun isa ni jibbiti. Waan kana ni jibba. Akka isa kana madaa akka tiitichi hin nyaanne agartee aduun akkan xuyne aduufis gaaddisa. Wanti madaa nama nyaatu kun akka hin nyaanne kanaafis kana akka rahmata gooneefi isa kanaan maaliin jedhiidha. Isaa xokkamtee jee. Aha. Wayita nagayaa Rabbii kee jabeeffadhu gaafa qabamte siif dirmataa ammaa sadiisa kaanitti. Eeggadhu, namticha tokko kana fakkaatu jira. Fir'aawni naan Rabbi jee xalxaaxe jan gaafa balaa gaafa bal'ina keessa jiru. Booda gaafa qabame Alla Rabbii Muusaan gizee taan itti nama yaamu warra masjidaa sanin naa himaa, wanni isin jettan dhugaadhaa, yaabu harruma Rabbi naa kadhaadha akka Rabbiin nagayna godhu. Ganaa naaf ittiin deebine. Ati gizee fayyaadhaa si kadhannee diddee wandalaatte eessabbaa keetii arramo hin baatu jee wal geesse. Hayyee maali gaafa? Gaafa nagayaa diddee al'aana waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidiin. Gaafa nagayaa nama akkanaa turte ta gaafasiitiin har'a qabamte tee waraqaan cufamtee jirti jeen jedhe. Hayyee kana bahar seeneeti kadhatee irra cufe, bahar seeneeti kadhatee irraa qeebale nama lama laal. Warra bahar seene meeqaan sitti himema? Nama lama. Namni gaafa nagayaa tasaa harkaa qabu Rabbi isaaf dirmataa faayidaa ibaadaan qabdu. Nama gaafa nagaa yoo duraa dhiisii abboleessu bareehee akkasiifi gaafa achiisee qabe gaa haya nama isa sirraa dhoorku gartaa jiddu. Akka jirti kana hunda wal cinaa keesseeti aha Rabbii kana edaa yoo keessaa ittiif kennan, isa kana edaa yoo abdatan, isa biraa waa bakkan dhaban naa galtee jirti jechuu lubbuu teeti akka himtu kun dhaamsa nama hundaa akka ta'u. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وآخر دعوة رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر.